Ruutaan ati haadha mucaa kootiiti. Si gaddisiiseera jettee dhiifama na gaafatte. Anis immoo tole sila dhuftee abbaa mucaa kootiiti jedhee si simadhe. Ani yeroon dhiifama si gaafadhu tokkollee waan hin beeku hin qabu. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyyaa marti keessan sinin jechaa jechuudha. Egaa taateen samoona kana Ruutaa fa'ii gidduutti ta'aa jiru. Kan nama gaddisiisudha jechuudha. Innis kan akka kiyyatti kan na gaddisiisaa ture eenyu isaanii dubartoota lamaan osoo hin taane Abiraam fayyaa dhabuu isaatii fi of wallaaluusaa kan ture jechuudha. Har'aa Ruutaanii boocheedhaaf nan gaddisiistu, Ermeellaanis nan gaddisiistu. Sababni isaayyuu jechuudha namni tokko maalummaa gaahilaa beekuun barbaachisaadha. Isaanii waa'ee simmeetii keessa isaanii ofii mataa isaanii malee dhaloonni dhufu yookiin immoo Ruutaaf fakkeenyaaf dhalli koo akkana ta'uu kootiidhaaf boru gaafa viidiyoo koo argee maalirraa barataa maallaan jedha jettee wanti ishii yaadde tokkollee hin jiru jechuudha. Kanaafuu anaan immoo kan na gaddisiisu eenyudha yoo jettaniitu ta'e si ishii waggaa 8 gola madaamii keessa gugguufee si ishii waggaa 10 gola madaamii keessa gugguufee indaan qolu kalamayyuu hin qabu. Ani maatii kootiidhaaf akkasan godhette. Kaleessa dhugaa dubbachuuf taanaan TikTok irraa obboleettiin tokko mana waggaa 3 fi ji'a 5tti ijaarradhee xumure kinoo jettee yeroo ishiin of qabaa jettutu jira ture. Ani nama tokko guyyaa tokko gargaaree hin beeku jette. Dhugaa nan ishii tazzabanii jechuudha. Maaliif namni yoo nama gargaaree achi booddee immoo waa guduunfate namatti tola. Waaqichi sanurraa barbaada waan ta'eef jechuudha. Ishiin argachuu itti gammaddeetti. Anis ishiidhaaf gammadeera. Garuu immoo namni tokko nama tokko gargaaruun dirqamadha jechuudha. Sinii gala miti. Isas immoo warri indaan qolu kalamayyuu hin qabnu jettanii jechuudha obboloota koo. Warri maatii keessaniif hojjechaa turtan ishiin tokko haadha koo mana ijaaree sangaa binnaaniif obboleessi koo baafate sangaa gurgurate jettee jechuudha. Qohe ati jechuudha. Mana ijaaruu yoo jige mana ijaaruuf hin kee gaariidha jechuudha. Waggaa 10 akkamittiin haadha keef hojjetta. Haati keemii jechuudha siganti. Haadholiin baay'een isaanii jechuudha. Shaamarree biyya harabaatii galte simbeeku ati dhala koo miti jedhanii gataniiru jechuudha. Kanaafiyyuu kan na gaddisiisu si'i kan na boochisu si'idha ishii gola madaamii keessatti gubattee jechaa dugda koo miilla koo mataa koo harka koo jechaa nyaatamaa bineensi si nyaachaa qoroxxumamaa hojjettutu anaan na gaddisiisa yaa lammii koo jaalattanis jibbitanis Ruutaanis Ermeellaanis nan gaddisiisne bakka nan gaddisiisne itti mameera. Ruutaadhaan gaalli akkatti miti jedhame. Ruutaa jechuun boo'uu fakkeessutti beetti. Naha mana akkamitti immoo jettaniitu ta'ee gaafa dhuftus boochee dhufte. Har'as bu'aadhuma jirti. Ilma dhiira biratti kanatti kabajamtu tokko yoo jiraateera ta'ee jechuudha. Elaa yoo gatii sitti baasee si barbaade si jaallate. Bassuu mucaa jedhamu jala deemaatii ilaalaa dhugaan sin jee mucaa maariffaan hojjetu dhiyoo keessa kan dhufe jechuudha. Dubartiin tokko amma barbaadde waan barbaadde yoo naa gooteyyuu jedhe Ruutaaf irraa dubbata jechuudha. Amma barbaadeyyuu yoo ta'e omanaa gochuun shinatti hin dhagahamu. Ani gatii itti baasee waan ani hin finneef jedhe sirriidha. Dhiirri gatii sitti baasee si jaalatee gaafa gaaffii isaa diddee bu'aa bayii baay'ee jaarsa baay'ee hiriyaa baay'ee sitti baasee ati tole jettee fi gaaf sana akka onqulaalitti yoo lafa na harkaa buute na jalaa cabdi jedhe si kunuunsa malee saayii jala kaattee qamisee kee urgufaa jala kaattee shurrubbaa kee wiigii kee urgufaa dhiirri keeritti iyyuu sin dabalu. Namanta miti keeritti sin dabalu jechuudha. Kutataa hiyyeessa garaa kutate bishaan raafuu furdisaa kumeedhaan yoo akkatti garaa kee kutatte Abiraam jireenya jiraatta. Osoo inni akkattiidhaan ishiin kun asiin kan kootiyetti. Ishiin kun asiin kan kootiyetti. Bakka hundi ishiiyyuu jechuudha. Akkatti ofitti mucaa naannessitu maaltu beeka? Inde Abiraam duwwaame miti yeroo amma kana dubartoonni waan baay'ee hojjechaa jiru dhiirota irratti.
waan baay'ee isa hojjechaa jiru dhugaa rabbiin siniin jedha jechuudha. Kan qoricha obaasaa jiru eenyudha? Ilaalame Ayimii fi Buruukee waan gochaa jirtu intalli sun iyyuu ishiin jedhamtu suni jechuudha. Kanaaf iyyuu jechuudha boocheef dhugaan qabdu Ruuttaan. Boocheef dhugaan qabdu. Otoo gara seeraa deemira ta'e Abiraami Ruuttara rakkoon akka bu'u beektu immoo hin beektan. Sababnoo Ermeellaa bira yeroo jiru nagaadha. Ishii bira yoo innaa taa'iyyuu kootu deebi manatti gal wajjin jiraanna jechaanii ture. Viidiyoo waraabbatanii wal kikkeeyyatu. Achi booda immoo dhufee ishii kana biratti guyyaa 3 dhossan. Sanaa booda akkan ta'initti meerree Abiraam jettanii barbaada kan turtan jedhanii akkana nuu baasan. Gaafa dhufee jiru mucaan fajaaje biyyi muluun u'uu jedhe addunyaan u'uu jette. Osoo balleessaa nama argitanu osoo darara nama argitanu jechuudha. Akkamitti dhaammee mee warrumti Ruuttaa efaa jettanii deeggaraa turtanan namni mee jechuudha jinnii mee deeggaraa jirtu jechuun mee hin danda'ama jechuudha. Ana dhugaan siniin jedhe bagan sadan shiyyuu hin deeggarin bagan waan tokko yoo keessaan qaban dhimma ishii akkuma siniin jedhe warra kan qabne warra iyyeessota warra uumamaan qaama miidhamaa uumamanii aatiif abbaa wajjin rakkachaa jiran anoo hangadhaatti wajjin nan rakkadhamman jirti gaafan du'e dhalli koo akkam taate warra jedhantu anaan na gaddisiisee laphee koo mar'imaan koo na nyaata bakka kanaa mannaa yoo uumamuu nafee yoo rakkina kanaa mannaa ani dhugaan siniin jedhe keessattuu Abbush Asaffaa nama jedhamu beektu jechuudha. Mucaasaa gara wanni indi fa'i geesse kan yaalchisaa jiru jechuudha. Isa san na gaddisiisa akka dubartii bu'a. Intala isaa ishii tokko gaafa boo'u hin dhoosan xaxxaragata jechuudha. Ilaalame warra akkanaa sinaa gaddisiisu. Warra gadditanii fi warra hin gaddi. Waaqayyo yoo danda'u makkoo nutti gaddanu itti. Nutti gaddam. Isaan diraamaa hojjetu. Isaanii diraamaa hojjetu isa dhugaan siniin jedhe. Ilaalaa. Gaaf sana viidiyoo 2 hojjetan miti. Fiyuu 300 fiyuu 300,200 qaba. Ilaali birri achi keessa argamu. Ilaali tola bu'aan jiran argachaa bu'aa jiru. Miilli isaanii nagaadha, harki isaanii nagaadha. Mee akkamittiin si gaddisiisu? Si gaddisiisuun qaban warra si gaddisiisu warra si gaddisiisu adda baasi beeka obboleetti koo. Adda baasi beeki. Gaaf sana Waaqayyollee jechuudha furmaata si laata. Gaaf sana Waaqayyollee akkasi laphee cabduu qabdu siif yaada jechuudha. Kanaaf iyyuu ani ejjitoota hin deeggarus nan gaddisiisanis bakka hin gurgurtatte garaa kee Abiraam. Dhugaan siin jedhe waan baay'ee balleessaa jiru hin beektan maleessin Ruuttaa fi Ermeellaa waan baay'ee balleessaa jiru. Dhaloota keenya boru dhufaniifoo ani gaafa viidiyoo isaanii ilaalaa jiru ana miti kan ofii koo miti ana kan na gaddisiisu. Ani bira darbeera. Isa isaan ta'aa jiran kana bira yeroon siniin jedhu bakka dhiiseera jechuudha. Dhalli koo boru dhufoon jedha. Yeroo dhimma akkatti immoo ilaalee immoo jedhee immoo dudduubarraan immoo warra gaggaarii hojjetanii viidiyoo babbareedaa gadi gallakkisan gaafan ilaale hayi bakka isa kana ilaala dhalli dhufu boru jedha jechuudha. Isaan oggoo ejjummaan kanadha. Abbaa manaa bahe akkasittiin ofitti deeffatu. Jaalallee koo bahe akkasittiin ofitti deeffatu jedhanii jechuudha. Sagaagalummaa fi afuuricha bara dhumaa kana kinoo akkasitti eenyutti agarsiisaa jiru. Hojii gaarii maal hojjechaa jiru mee? Waggaa tokko fixanii waggaa lammaffaa qabatanii too jiru jechuudha. Kanaaf immoo namni lafa gaariin oolu dhugaan siniin jedhe ilaala dhaqaatii anuma faanayyuu jechuudha. Ilaala dhaqaatii warra quraana barsiisanis warra macaafa barsiisan jalas deemaati fiyuu isaanii ilaala. Yoo akkam baay'ate du'e fiyuu 10,000 argataa jechuudha. Sinii gala miti. Kana jechuun immoo bakka qalleensuma barichumatu garan taane gara jallinaatti dhaloota oofee lafa sana akka simatamu akka daawwannu nu godha jechuudha. Isa kanaaf amma Abrahaamis aasaa wanta keessan jiru jedheeni jalqaba irrattis immoo an akkas ta'uu kootiif lachan keessan iyyuu itti gaafatamtootadha jedheeni akkas jedhamuun qabu ana bira nagaa turte jette Ermeellaani. Yeroo kanatti akkamittiin kana shakkuu dandeessa? Ani akkoo si faana waan baay'een ta'ee jette Ermeellaan jechuudha. Dadhabbiin kee yaada dadhabde Ermeellaa sittimneerra kennaa kan bitu si'i. Kan sossobu si'i. Kan maalii inte ati mee dubartiidhaam inte Waaqayyo amma barbaade qabeenya siifaa kennu amma barbaade nagaa siifaa kennu malee sa'i atokko dubartii achiin okkoo miidhamtu jechuudha. Kan garaatti baatu si'i kan da'u si'i kan guddisu si'i
waan baay'ee kan qabu kan maalii gabbarta dhiira hin gabbariini kennaan biteeniif isin hin jenne yuti siin jenne ramoo siin hin jenne akkatanatti dhufte gaarii miti siin jenne ramoo siin hin jenne akkasuma wajjiniin dhamaate jechuudha. Hanga wajjiniin kana faana dhamaate jechuudha. Osoo jechuudha naxalaa kee ofirra buuftee tsabala kee deemtee dhattee xammaqamtee akkatti sitti tolu bakka. Ruuttaas immoo yoo taate sanumadha jechuudha. Sanuma. Ruuttaa akkatti waaqayyo gatii ishii deebisuuf tokko hin qabu. Akkatti bara ishiin garaatti baatte sana waaqayyo lakkaa'uuf tokko hin qabu waaqayyo. In lakkaa'uuf nama haaloo ba'ee yookiin immoo nama haaloo baate waaqayyo gatii isaa in lakkaa'uuf. Ani isinitti hima. Har'eela sirritti nan isinitti hima jechuudha. Xiqqi godhee nan dhugaa rabbiin isiniin jedha obboloota. Indee maaltu sirraasa? Abbaan barbaadde gadi galabbaxamte gadaaf gombifamtu. Bichaa namni dhukkubsatiin bakka. Ani dhugaan isiniin jedhe namni dhukkubsatiin bakka. Rakkina keessa jechuudha. Gaafa tokko nama wayisii kaasee waaqayyo rakkina sana keessaan baata. Dhukkuba kee garuu jechuudha yoo waaqayyo sirraa kaasee malee. Yoo guyyaa waaqayyo si dhufe malee hin danda'amu waan ta'eef. Waaqayyo sin dhibiin. Kanarraatiin kan hafe jechuudha akka barbaadde haa taatu. Eenyuyyuu nan gaddisiisa jechuudha. Indee maali ila ruuttaan jechuudha nan kolfane jalqabde diraamaa keen jedhee yennaa ishiin bocu keessa goote jechuudha. Diraamaa ishee eegalte ishiin. Kanaafiyyuu ana faana jireenya eegalte ana faana jiru eegalte qalabatiin haagooteettaa kanii egaa ermeellaan jechaan turte meerree qalabatiin kennaan simitii dirqamaan kan narraa baasee maaliifi akka isaan irraa baasan taasistere jechaadha kan inni ture jechuudha. Hin beekamani waanumti isaa wanti kun anaaf naaf hin galle yookiin immoo walii galanii ermeellaarraas fagaachuuf ta'uu danda'a. Ruuttaas immoo hanga kanaatti ani miidiyaa gubbaarratti ani hin beeku waan asi faana dabarsee wanta ta'aa ture hin beeku deefaan harka dhuftee hin beektu namna jennaan hin beeku jedheeni hanga kanaatti immoo ishee dhadheessuun hanga kanaatti immoo ishee busheessu akkaataa inni ittiin dhaqe naaf hin galu naaf hin galu gaaffiidha jechuudha. Isa kanaafiyyuu itti muddaa akkas simmeetii taate naan hin jedhiin egaan akkasuma kan koo akkasuma sagaluma koo takkas sagaluma koo guddaa garuu Abrahaam jechuudha dhugaan siin jedhee dhiira ta'e bakka yoon qalame maali bakka yoon akkasittiidhaan akka hoolaa masqalaa yookiin immoo hoolaa faasigaatti yoon qalame maali namni natsaaninnatii koo irratti jechuudha hin sharasharu yookiin immoo lafa dhiitu inde maaliidhaaf na jaalatanii jedhi maaliif akkas godhattee dubartoonni baay'ee gidduu isaaniitti danda'uun baay'ee gidduu isaaniitti dhuguma akka jettee iyyuu daa'imadha ganaa bakka dubartii malee hin jiraatamu siyaaf danda'u yoo xiqqaate waggaa 10 ture na heegan waggaa 10 itti ermeellaa zoo taate meerroo haa hedduu ruuttaarras fagaadhu bakka dhugaan siin jedhota akkatti himman karaartu jechuudha booda maraataa taate jechuudha karaarratti baata jechuudha. Waan mana hin geenyeef dhaloonni keenya karaarratti ba'aa jiru waan ta'eef akka dibaddummoo matumayyuu hin barbaadu. Matuma dhaloonni baay'een jedhee wixxisee jechuudha. Dhaabbannaa dhabe teessuma dhabe sila si jaallatan sila akka obboloota isaaniittis ilaalaniif jechuudha. Anayyuu gaaf tokko silas arrabanna jalawanii ta'a. Amma isa kana dhakaayii booda lafa dhiitanii maaluma tolma jedhanuu jechuudha deema hin turtanii deema moo ani isinii deemuu jedhanii. Kasino ani isinii deemu hin deemtu jennaan qo'e minamna jedhanii jechuudha achii booddee ruuttaanii ati dhiifama na gaafatteetu abbaa haadha ilma kootiiti jette gara kootti deebite achii booddee immoo wantoonni garaagaraa gidduu kootti ta'anii wantoonni garaagaraa gidduu keenya hin saalfattu ani bakkum geddoon seenuun dhabe wantoota dhabnaan boocam isa kam jechuudha buna keessatti sukkaara naxxanii uteela keessa teessanii obaasanii mucaa minqir gootanii fiddanii of biratti galchitan maa jaalalaan gadi teessiftee shaamaa kee ibsitee yaa Abrahaam yaa abbaa manaa koo ijoollummaa abbaa mucaa kootii ilaamee anas malee jiraachuu hin danda'u baay'een si jaaladha isaan balleesse hundumaaf dhiifama naa godhi kaa simmeetaawwii ta'een dubartiin immoo hin ariifatti jettee jechuudha maa gadi jettee
Ani waan baay'een sirraa baradhe. Ani la jaalallee kamma jechuudha akka isa kun isa godhu. Yeroon jedhamu jechuudha nan caalu. Ibiddaan qabsiisan achi jedhee jechuudha. Inni dhaabbatamoo ina deema kan jedhu jechuudha. Bilbiluu keessan akkuma qallii fakkeessan jechuudha. Ibiddatti tokko isaanii. Yoo achi na feera ta'e otoo hin deebi'ee yoo feera ta'e bahin jedhanii asumatti amma murteeffatta. Osoo ittiin galii fagoora dhaabbadhuuti itti murteeffadhu. Dhugaan siniin jedhama. Dhugaa waaqayyoo. Bunni godha akkuma qallii fakkeessaati. Yoo inni deeme guyyaa tokko galgala yoo deebisee si bilbiluu baate inni boru si gataanii. Inni si gataanii. Hango garuu hello faayida galgalannaa dhufe ganama yoo nani ibiddatti qabsiise galgalanni isa hunduma saayyuu dhiiseeti bira darbee dhufee dheelonaan jedha jechuudha. Kan maafin Oromoo kana mee kan maafin jaaladha. Oromoo ani kan maafin jaaladha. Oromoon sibiila unneefi hilaalamee seedoo akkamitti inni jechuudha. Irram godhee walirra naqu. Irram godhee walirra naqe Abiraam. Maal goona gaa siin kenninu maal goona onne. Ay safuudha mabboo jaarraa 21ffaa dubartii ishiin tokko gamanaan gama siin dhaabbattee jechuudha. Anano inshallah baay'ee qabbattan dhugaa rabbii baay'ee hidhata dhabdan takaallas sinirraa cite akka nuti dhalootatti hin galle nu gaalatti hin galle nu gootu anumtu maalan ta'e innaa isa kanadha ananaa kadhadha gaafan dhufe akkatti lafallafu qalliseetti fakkaata naa kadhadha obboloota dhugaan siniin jedhe maaloo likoo baay'ee na guba akka bidda bal na godha waan ta'eef naa kadhadha siniin jechuu jaaladha. Inna dammoo obsi waan namaaf hin laanneen jiru obsanii bara darbu. Inna buziyyeen viidiyoo kana keessatti muraasuma dubbatte nagaa turte minamee ennaan hin sobiin dhugaa jirtu dubbadheeni. Lachashiyyuun tuffate Abiraam lachashiyyuun tuffate dhugaa rabbii baga tuffatte waaqa natti tolte fataan sitti jedhan Abiraam bakka kanadha. Nana xarraa addan baafadhaa adda baafadhu eenyu akkasii miidhu eenyu akkasii tolu eenyu akkasii ta'u adda baafadhuu tachi booddee jechuudha deebi ermeellaan dammoo jechuudha keessa baate dhugaati mirti ciqqeette middinoo an eeggaddaa yusiin jedheera maal hojiitti kaattaa innumti dhufee seeraan nagaa si haa gaafatu siin hin jennaan siin jedheramoo siin hin jenne si gorseeramoo siin gorsine edde maali waan akkuma simbichaa waan jaalallee qabdanii godhattanii dhugaan nu bira jira jettee ruutaan dhugaan nu bira jira naa bilbileen ara waan akkasii minaamin dhiisiti asumatti asayii jennaanini naasa'uu bakka bilbilaan isitti hasaa minaa jettee achi booddee Abiraamis ishin hin deemtee meelan achi taphattee anis faanan jira jettee jechuudha dabas na jibbisiise bakka dabas gootee jechuudha. Ana guyyaa gaafa tokkoof suura fuula jaalallee kooti tuqeessin beeku isaatti hin tuqqasin miti isaa. Innaa akkasidha bira deemanii dhuma gubbaarratti immoo amma naxxaarra'utti akkatti nafaan taatuun barbaada jedheen jechuudha. Buziyyeetti deebi'uu isaatti baay'een gammadan. Buziyyeetti deebi'uun isaa yiruutaan min xireeffachiifte waan ta'e gooteen mee dhugaa rabbi. Ani viidiyoo isaanii isaan darbee isatti mammaramaa turte isatti irratti ciisaa turte fa'eennaan ilaalu. Innaa achi bakka ishee jira xarraan qoba kana gaafatamu viidiyoodhaan waamamanii dhugaa jirtu gadi hin baafne taana bazawee ruutarraan beekama dhugaa kanaaf iyyuu akka isheen boocheetti namni ijji gamnaa dura boocheedhaniitoo jiru jechuudha. Hundumti yeroo taate deebi'aniiru isaan bira ga'eeniitu akkas ta'e mucaan jechaatoo jiru jechuudha. Mee waan humti dhugaa imasi bira jiru dhugaa dhumsi'ii fi efaa bira jiru hin argina jechuudha. Anaadha mucaa keetii efaan obboleessa kee haadhoo kee obboleessa isaa jechuudha. Abeelli mannu qalama abeel kan ajjeese obboleessadha. Obboleessis immoo obboleessi gaafa obboleessa ajjeesu hin argine ati manaan jechuudha gaafa morma abbaa manaarraa abbaa manaan gaafa haadha manaarraa morma kunneen argine kanaaf iyyuu akkasii bukkeen qabatiina waan baay'ee gooteettati waan baay'ee taasisteetta. Abiraam garuu guyyaa gaafa tokko akkasina goote siin hin jenne yaa ruutta dhugaan siin jedhe siin hin jenne
dhiira immoo jechuudha dubartuma qabata. Dhiirri immoo qabatamnaan, dhiirri immoo aayisoo qabaannaan, dhiirri immoo dubartii dhossituuf, dubartii waan tokko jettuuf qabaannaan jechuudha. Waan ala ba'uuf meessa takka itti iyyuu hin qabu. Isa kanatti amanaa, isa dhugaan siniin jedhe itti amanaa. Wanti tokko gaafa jiraatu ciqeef diridirii gaafa jibbe dhiirri ala ba'a jechuudha. Dhiirota baay'ee ilaalamee dubartoota baay'ee gaafa dubbatan ilaalame dhiirri ciqiin jaallatu jedhanii gaafa isaanii dubbatan silaas lafa sana nooltanii lafa akkana malee noolu lafa gorsaa hin oolu nuti lafa maalummaa gaa'ilaa isaan immoo hin oolu. Dubartoota gaa'ila qabanii dubartoota gaa'ila keessa jiranii dhaqanii jechuudha. Affeerran ta'ee fi haasaan dhaqaati ilaala. Seenaa badaas warra qaban seenaa tolaas warra qaban dhaqa ilaala gaafa sana jechuudha mee jiruu argitu. Innaa jechuudha innaa dhugaa jirtuun argina kaa. Ifaadhumaaf sibichaa bira jira. Deef fuula natti geeddarate jette maal ishee jette hojii keessa fuula sitti geeddarsiise. Ganaa namoonni baay'een fuula sitti geeddarsiise. Dhimma mataa keessanii yoo barbaadan allayyaa gala. Dhugaan sin hin jedhe allayyaa gala hin taatan sin hin taatan. Eenyu keeyyuu hin taatu jechuudha. Bakka allaqe. Mittinnoo. De qixxisoonni keenya koo buloonni keenya gaa'ela keessa jiru. Qixxisoonni keenya hindi rakkoon jiraatu maali yoo jiraate jechuudha lafa baadiyyaa keessa gaa'ela isaanii keessa jiru. Singaroo jechuudha uummatarraa akkana baatanii jechuudha taca malaallaqxu jechuudha dirama keessanii akka barbaadan ta'a. Kanaaf tokkittiin shiyyuu nan gaddisiifne kan na gaddisiisu isa harkaan miila dhabe bakka allaqe.